makiinaan irra bahee yoo arge ka ofii duuban irra baasee achitti reeffa kiyya daaraa godhee nama deemu waan jedhu sirraa hubadhe dhugaa dubbachuu taanan baay'ee rifadhe garaa akkas walitti anamaa gafere osoo namni haga fere ona ilma oromoo tokkotti laphee jabaadhee garaa sitti bageeruun hin qabu akka kiyyatti jechuudha bakka saniin dogoggorte. Ayyee asii koo dhala namaa ta'ee namni dogoggorre hin jirru hin dogoggorra ta'uu danda'a. Atis immoo xiqqooshee gaaffii si gaafadhee akka mucaa Oromoo tokkotti akka mucaa Musliimaa tokkotti ati famasii ijoollee Oromoo keessaa isa tokko mucaan kuni ummanni baay'ee akkasi dhaga'u akkasi hordofus ni beekta sitti mun barbaachisu garuu ani badii kiyya ammaati badiin kee baga sitti nam'ee akkas jette sanarratti badiin kee malee amantaa keenya hin tuqne wanti jedhu kanatti naa kaaste mitiire so aniifati ijoollee akkas miidiyaadhaan ba'anii amantii namaa arrabsan amantii namaa xiqqeessan gaafuma dubbiin ka'u qofa hay jechuurra yookaan gaafuma dubbiin ka'e qofa walitti dubbachuurra ijoolleen amantii gamaa keessas gamanaa keessas jiran gaafa isaan balleessanii baatne viidiyoo wayii irratti dalagne kuni amantaa keenya ni ilaallatu. Kanaafiyyuu nuti warritti dhalannetti guddanne keessa jiraachaa jirra. Haalli itti nuti jiraannu immoo quraanni keenya kana jedha. Nama narrabsiina nama intiniin jedhiinaa jedha jettee viidiyoo hojjechuu yookaanis hojjettee beektaa'u si galee. Ani garuu siimeeqa irra deddeebi'ee viidiyoo dalageera waa'ee amantaa waan nagashuun qabu garuu yeroo irra deddeebiin amantaan kee arrabsamu immoo si galee mucaan kun famasiidha. Abdiin famasii guddaadha. Si galee miti beekamaadha. Namni beekamaa akkasii gaafa dalagu asliin immoo gadi baatee lakki dhaabi wanta ati gochaa jirtu kuni sirrii miti jettee dubbattee yoo beektaa. Ani amma balleessaa kiyya qofaa fuutee yookaanis ani yoon balleesses nama dhuunfaa tokkotti hin balleessa la waan hin hojjedhu sammuu koo amansiiseen hojjedha aslii akkuma ati viidiyoo sammuu kee amansiistee dalagdu akkuma waan dubbachuu barbaaddu tokkorraa ofii kee nutuu nama mari'atiin kanatu viidiyoo hojjettu si galee sanarraa ka'uudhaani mucaan kun balleessaa hedduu jaanni balleessaa turee fi komentii warri komentii homaan ta'u agirgirri makarmaan yaa so amma asirratti waan hubachuu qabdan uummata anamma sooran hinka gaafataa jiru parsanal humanity ilaalcha isaati malee dhimma amantii miti yoo dogoggore sooran atilleen asirrees hordoftoota keessillee sirrees inaan atilleen asirrees hordoftoota keessillee sirrees inaan soorani itti dhiyaadha walitti dhiyaanna nama yeroo rakkoo keessallee walii barreessinu parsanal ilaalcha isaati gaafataara malee nuti amantii isaa difeensi godhaan jiru anis amantii kiyya difeensi godhaan jiru nuti dhimma amantii wama nutti himan taqabbaluudha malee hin beeknu innis baratee waan achi fagaateen fakkaatu anillee waan xixiqqoo malee hin beeku dhimmi nuti haasaa jirru dhimma amantii miti kan isallee gaafataadhu hin gaafannellee yoo dogoggore na sirreessa san warri beeku wal haa gaafatu so itti fufiyate amma waruma koomentiitii sirreessufi. Ayyee komentaatoroonni maraatina tokko isin iyyuu rakkoo mataa keessanii qabdu. Namni tokko asliin kuni ka'ee gaafa viidiyoo wayii dalagu. Viidiyoo isaa xumura. Viidiyoo asliin kuni anarraa viidiyoo haa hojjetu. Yennaa ani mucaa kiristaanaadhaan yoon ta'e asliin anarraa gaafa dubbatu kiristaana waan tokko dubbate immoo soolaniin qofa personaal soolaniin qofa kan tokko dubbate kan jedhu hubachuun baay'ee barbaachisa. Miidiyaa kana waggaa 6-7 fayyadamaa jirtu. Sini galee garuma tokko akka hoolaa oofamta taanaani komentiidhaan zimmettee nama arrabsa nama cagadaa oolta taanaan namni koo umuriinsa gaafa bulaa deemu waa barachaa deemu si galee waa qayyabachaa deemu sooshaal miidiyaa kana akkuma waggaa tokko fayyadamtutti hin fayyadamtu ashaashaalaa deemu kaameraa kee jireenya kee gaa'ilaanis waan baay'een barnootaan umuriidhaan waa baay'ee barachaa deema dhalli nama baradha warri komentaatoroonni jechuudha. Ani har'as boorus amantaa nama kamiirraayyuu dantaan qabu si galee garuu nama amantaa nama arrabsu dura immoo nan dhaabbadha. Guyyenna ishee waan harka ishee argattu immoo akka kootti na gammachiisa naan. So mucaan kun haa du'u mucaan kun haa badu mucaan kun ajaamuu miti asli dhugaa waaqayyo sitti garuu mucaan kun ammarree waaqayyo isaa fayyisee haa ka'u garuu
dhaloota dhufaniif dhaloota amantaa namaa arrabsuuf qophii irra jiraniif dhaloota karaa qaxxaamuraa fammasuu barbaadanii fi deebii ta'a wanta akkasii galee. Amma garajabummaa nama amantii keessan arrabsu qeequ. Kana yoo miidhame yoo waa ta'e itti gammaduu kana arrabsa ishee arrabsumatti afurun nama amantii keessan arrabsu yoo miidha wayii irra gahe itti gammaduu kana ideolojii keeti moo ideolojii amantichaati? No, ani waa'ee amantii keessan jiru amma sila. Ani amantii kiyyas amantii keessanis ija tokko laala sii galee. Sitti mee duras dubbadheen jira. Ani intala musliima tokkorraa jaalalli na qabnaan amantii kiyya jijjiiruu nan danda'a. Oromummaa kiyya jijjiiruu hin danda'u. Kuni pooyintii isa guddaadha bakka. Sii galee. Waa'ee ammarree ijoolleen as jalatti wal arrabsanii meeshin godhanii wal kaakkaa jiru sii galee. Amma wal shakashakaa jiru dhugaa asiyyuu wal shakashakaa jira. Yaa hubannaa dhabuudha malee afaan tokko dubbachaa jirra. Inni as jala jiru Oromoodha sii galee. Sidaamaa wayii dhufee nu dhaggeeffatu. Oromiffa kana badaan beekan. Nuti afaan isaaniillee beeka malee. So wal hubachuutuu dandeenyu asliin waa balleessinaan an asliirraa dhukkee kaasnaan asliin ijaa musliima ta'ee fi musliima jibbi ta'e jedhama taanaan it is not fair. Kuni feerii miti dhugaa rabbii sii galee. Ani yoomiyyuu amantaa nama kamiirraa dhimma hin qabu. Dhugaan jirtu kan. Mucaa kana dubbiin ijoon amma dubbiin asliinis dhufee aniif aslii irratti mari'achaa jirru waa'ee amantaa musliimaa fi kiristaanaa difeensi gochaa jirra osoo hin taane soolanii akkamiin dandeessee mucaa kanatti akkas garaa jabaattee ati waan kana dubbatteedha kan inni na'edha. Mucaa kana immoo aslii dhugaa jette ati ani sii meeqa 3 4 viidiyoon ni jira jala galtan ilaaluu dandeessu. Dhiisii amantaan ati hordoftu kuni amantaa waggaa meeqa lakkoofsisedha. Ijoolleen achitti dhalatanii guddatanii amantaa isaanii kabajanii amantaa namaa kabajanii jiraatu. Amantii kaleessa dhiistee dhufte kana arrabsuu kana dhaabe obboleessa koo jedhee karaa feesbuukiinis karaa tiiktookiinis almeeqa irratti hojjedhe viidiyoo. Indi de akka dingataa dhageenye bashitti gooteedhan yeroo sana asli dhiifama naa godhi malee xinnooma tokko addana isaatu lama ta'ee raayyuun baga'edhe malee akka kanaatu miidhamee ta'ee hin jedhus jedhee yaada. Eddesiitti cime fakkaata viidiyoon yookaanis suuronni garaa garaa gaafa ba'an immoo xinnoo ishee rifaatuun akka dhala Oromootti sitti dhaga'amaa jechuudha. Na kanan siin jedha. Kanaafuu uumama xiqqoo seetee jette malee dhugatti osoo miidhamee hin gammachiisu jechuudha. No. Maaliif na gammachiisa? Isa dhiisiiti. Amaaruma tokko asli. Amaaruma tokko amaara amma akka kiyyatti hin jaalladhuni. Oromoon qabee gaafanni akka malee qaxaqqatu gaafanni utuu inni jalaa iyyuu utuu inni jalaa garaa jabina ishee anaaf naan galu sii galee. Utuu Oromoon amma qabee akkanatti amaara sana qaxaqqate utuun beekin mimmaan narra yaa sii galee. Maaliifi sammuun kiyya waan akkasiin jaallatu. Namitti sana yoo argite sii miiteetti taanaan bakka ija namaa dura fiduun hin barbaachisu. Sii galee malee jibba isaa ooverii mucaan kun akka du'u mucaan kun akka inni badu waa tokko ani garaa akkasiis hin qabu laphee akkasiis hin qabu siin jechuudha. Xinnooma ishee lama ishee gooteetti iyyuun addana kana issee bagan jedhe malee akkas miidhamtiin seenee abdiinii siin jechuu maal. Intalli alaammattee matti naqxe ta'ee maal hin beekaani mucaan I don't know. Malee du'a namaa caba namaa jibba waan akkasiin qabu siin jechuu maafi. Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Inshaallah. Ina akka biraa kanaadha dhaqame. Shee Ahmadi noo isin araarsu? Shee Ahmad sirrii miti asli waan ati beeku dhugaa waaqa jiraata. Mucaan kuni dhugaa Rabbi amantii walitti naqa malee guyyaa tokko ijoollee bira taa'ee ammaan maqaa namaa dha'uun barbaadu garuu ijoollee bira taa'ee irree famasootuma xinnoo ishee gaafa argu bakka attaakii anaaf isa gidduu jiru beektaa sana ilaallatee anaan na waraana yeroo baay'ee guyyaa tokko viidiyoo irratti dalageen beeku. Barri nama sheekatti qara'eettiniin hadiisaaf quraana irraa hima waan tilmaama akka kiyyaaf kee kanan dhoofu waan nutti fakkaata. Maanona ammati galtutti inni nedhe taada hadiisa rukkutee jilbeeffatee targeere si eegaan ture akka innaa namoota akkasiidhaan ba'uqatiidhaan dura dhaabbachuudha malee du'itti walirra gwanii deebisuun hin ta'a.
Uqaatii yoo qabaate amantii isaatiin barsiisuudha malee iddee ijoollee wal loltu maal hojjeta reenni sheeka taana.